Laga buusee gaara baasee ciibsee teessisee kaasee madaalee yommuu laalu barbaadee hin argine hin jiru wanti duutus seenaan jiraachuu caalu. Amantiin kiyya kanaa kaan nan galchu osoo hin jenne Oromoon Oromummaaf lubbuu fi aarsaa kenne du'us numa jiraata boolla waalaatii oliin goota maqaatu jira seenaa hojiisaa waliin. Olaantummaa abbaa irree cabsuuf riqicha cubbuu dhaloota dhufuuf jecha dabarsee kennaa lubbuu qambaraa gidiraatiin sakaalamneen jiraannu jennaan dirqiin qabamee warra akka miila bakar waaree achi buuteen dhabame. Isaan nuuf jiraatanii nuuf du'an du'a seenaa nu kaayyoo isaaniitiin imallee laga ceena. Dagannee bira tarree waan dagatamuu hin qabne seenaanis ta'ee seeraan boroo akka hin komatamne. Dirqama isaan dhalootaaf nutti kennan fudhannee dhalootaan gayuu qabna. Akka feetee jiraannaan akka dheengadda cabne akka kaleessa cabne ammas deebinee cabna. Adaraa Oromummaa galfata gootaa nyaannee cubbuun akka nun qabne dheengadda waliin himamnee jijjiirraa faayidaaf jennee akka wal biraa waliin dhabne. Kaleessa dhiigaaf lafeen dhalootaa baasuuf turree maqaa Oromummaatiin waliin yakkamaa turree gatiin qabnetti akka waliin gurgurre. Nu jedhiin warra kennaan ergaan jedhu natti himamee anis kunoo ergamaan ergaa ergamee fuudhee siniin gayuuf dirqame. Ulfaatus haga gaalaa haphatus akka baalaa wanti hundiin dubbatamu kennaan hin tuffatamu. Filateen ta'u isaanii ottisaa yookiin baakkuu sirriitti beektu silaa bu'aa tarkaanfiif taakkuu kennaa akka fudhattan ni beeka siniin shakku. Akkamiin akka darbee jaarraan tokkoof walakkaan galmee seenaarra jira barraa'ee takka takkaan. Tiraakteraan qotanii kompaayinaraan haamanii sanyii ilmaan Oromoo osoo gubuuf yaadanii osoma nu dhiibanii osoma nu dhiitanii dhiibannee dhidhiitannee falmataa dhageenye gameeyyii ilmaan Oromoo diinni fixuu hin dandeenye. Daraaraa Taaddee Birruu abaaboo Elemoo Qilxuu biqiloota hagarii jajjabduu irree diinaa sodaattee harkaan laanne ilmaan Magarsaa barii kan akka Faafaam Dooyyoo dhaddacha mul'ataa fi gootonni akka caccabsaa kan sabaaf ta'an aantii. Maal osoo lama ta'ee lubbuun dhaddacha boruu kan abboomaa mitikkuu lubbuun muhee abduu fi lubbuun higgazuu bantii. Oromoo dhiigaaf lafeen ijaarsi isaa tokko adda baasuu fedhanii Islaamni gama saniin kiristaanni gamanaan hiriiraa gaaf jedhanii. Kiyyoon hin sakaalamu kaayyoon kenna tokkuma haa fidan waan fedhanii takkuma waliin baane waan taanu waliin taane addan baanu jedhanii. Kabaja Oromummaatiif gaafa erboo shinnigaa wareegamtoonni 10 boolla tokko seenanii. Akkuma waliin bayan boolla takkitti keessa wal cinaa ciciisanii ulfina Oromummaa fi kabaja sabboonummaa gochaan agarsiisanii. Goottan kaayyoo leemmanii sababa gantuuf yartuu umuriin gabaabbatee warri kaayyoo shomboqqoo garamaaf jecha garaa meeqanu galaafate. Osoo falmii geggeessuu falmii qabsoo hatamee kan akka Kamaal Heebboo diinaan galaafatame. Gootonni argaa qofaan diina garaa raasanii garaa fi miti sabaaf biyyaaf biyyee nyaatanii. Koloneel Adam Jiloo Jeneraal Hussein Bunee gootummaa ilmaan Oromoo ni beeka diinaaf firri. Jeneraal Waaqoo Guutuu kan xiyyaara samiirraa dhombiriin lafa buusu kan akka liyyii cirri. Jabaan fedhetti dhufnaan kan huuratti hin lakkufne goota ija barbadaa akka jaarraa abbaa gadaa. Du'atun oolleef malee warra du'aan hin malle Haaji Hasan turee fi Haaji Hasan Gammadaa. Leenca ciitii Oromoo liqimsee diina dhoksuun itti dabale yaaddoo. Dhiira fakkiin qabne kan fakkeessuun beekne Haaji Adam Saaddoo. Hayyuu sikkoo fi mandoo hortee qeerroo nageessoo. Barsiisaa aadaaf seenaa akka boonsamoo mi'eessoo. Kabajaan du'uu wayya akka baalaa haphannee taqaa jiraachuu mannaa warra jechuun dhaadatu beektota sabbuuf goonaa warra ituu humbannaa. Warra hiddarraa beeku seera uumaaf uumamaa himnee fixuu hin dandeenyu seenaa raayyaaf asaboot hortee maccaatuu lama. Goottan diinaaf gad hin jenne jalqabaa hanga dhumaa sabaaf wareegamanii kaayyoon isaanii tokkuma. Amantii waliin hirree kutaaf lagaan qoodanii kan lafeen walit jiru kan dhiigaan walitti hidhu Oromummaan boonanii. Ijjannoo olii qaatiif onnee caaluun deessaati kan ittiin tarkaanfannu sammuu baarootumsaatiif kan Hayilee Fidaati kan seenaatti yaadannu. Qubee Sheek Bakriin bocee Abubakar dubbiseen dhaloonni seenaa hima. Ilmaan Alii Birraatiin dhugaan eessaan dhokata haqna akkamiin dhidhima. Faaruu Nuhoo goobanaa tokkummaa jedhee faarseen sabni ka'ee hiriira dhaloonni qubeen qaree waan alagaan jallise falmee seenaa jijjiira. Onnee Maammoo Mazammir onnee akka Bishee Garbaa onnee Guraaraa Lataa onnee Jaatanii Aliif kan Abdiisaa Aagaatiin dhaloonni haqaaf falma. Karoora Roobaa Buttaa kaayyoo Gadaa Gammadaa kaayyoo Marii Galaanii kan irra naaqa caleef kaayyoo Leenjisoo Diigaa qeerrootu geessa galma. Dhiyeessinee jalaan baanu duuti silaa dhaloota akka Mustafaa Huseen ajjeesanii du'uudha yoo du'an du'a goota. Oromoo ta'uu qofaan gaafii malee hidhamaa
Osoo badiin hojjetiin shororkeessaan himamaa tokko haqaaf falminaan mukatti fannifamaa nu Oromoodha jennaan lafarra harkifamaa. Osoo kaan miila kutuun kaan immoo harka cabsanii osoo dukkanatti dhuun ilma Oromoo laamsessaa Oromoo dabsanii goota du'aa fi jiruu adda baasuu dadhabne himnee fixuu hin dandeenyu osoo galmee goototaa irraa himuu jalqabne. Kan akka Dabbasaa Guyyoo jireenya ayyaanaa goota akka Addeessaa Gadaa Baqqalaa Dawaanuuf Jaalladhii Gammadaa osoo hin galaaf eegnu bayee achumaan hafee kan lammii keennatti ta'e madaa fi cabalafee qaroo diinaaf buwwoo mataa du'aaf jireenya wallaallee du'an jennee teenneen boonne arginee reeffan awwaalle. Guyyaan nutti bitaacha'us du'aaf jiruu isaanii shakkaa yaadannoon keenna isaanii hin dagannu guyyaa takkaa. Gaafa tokko galmaan geenna kaayyoo jaraa baanneen ciisnu waan hafetu hafa malee seenaa gootaa himuun dhiisnu. Osoo hiddi ciramu warra qabsoo hadhaa'aa lafeef dhiigaan magarse lubbuu ofii wareeguun warra kaayyoo Oromoo abaabayyuurraa fuudhee akaakayyuuf dabarse. Kan jiruuf jireenyi isaa ijoollummaarraa kaasee bosona keessa ta'e kan osoo haqaaf falmu lafeen caccabee dhiigni qulqulluun dhangala'e kan eenyummaan Oromoo anaaf ulfinna jedhee diina dura dhaabbate kan diina kumaatamaan dirreerra ciciibsee harka diinaattiin du'u jedheef galaafate. Osoo qabeenya qabu kabaja Oromummaaf manaaf maatii gadhiisee kan bosona jiraate Qaallittiif Qilinxootti umrii guutuu hidhamee osoo ifan argine kan lubbuun keessaa baate kan qabsoo galmaan ga'uuf bosonuun fira ta'ee harcaa baalaa nyaate kan beelaaf dheebuun gubee qaama isaa daalacheessee aduuf qorri fuula isaa fooggoddamaa fakkeesse kan irbuushin nigaatti murtii harka diinaa seene kan Oromoof falmatee Oromummaaf maseene. Faayidaa dhuunfaatiif miti haqaaf lubbuu wareege malee badiin hojjanne seenaa isaatu dubbata onnee isaatu goota gantuu irraan dhalanne kan haqamus hin banne kan hattuun hin saamamne seenaa yoomuu seenaadha oolee buleen dulloomu gootan Oromummaadhaaf biyyarraa godaantanii biyyee boraafattanii isin yaadanna yoomuu.